Nyaata nyaadhaa quuftanii itti isinii da'u jechuu qabda jechuu jaartii namaa gisee taate. Akkanumaan miila walirra kaa'attee pizza, burger yoo jette gaduma si baasa. Wucci nash dhugaan isinitti hima. Mooyaa yoo hin qabaanne alatti isin gabbaasa. Dhiirtii hedduu jaalata. በጣም ነው የሚወደው hedduu jaalata jechuudha. Isinii galee kanaan qabqab shishshuu yoon godhin rakkoo ifirraa eessa tolchinaa yoo ifirraa rakkoo akka fedhe siifin du'a, wallaahi dhiirti siifin. Maaliif an bultii hedduu biyyattis waan arkee turuuf saahiboota qabaa, ollaan qabaa, namni ollarraa waa barata. Isinii galee ollarraa waa barata. Sanumaafuu bultii kana hunda danda'uu qabda. Warri heeruminaan jettaniifin isin himaa jira beektanii. Yoo akkanumatti akka amma single ummaa kanatti chipsii nyaachaa bulu jaarsa keetii oli, namni jaarsa qabu chipsii nyaatee hin bulu bara. Single gise taate chipsiis ta'u bishaanis dhugdeetuma rafta. Burgeris ta'u nyaatteetuma rafta. Haati foon tokkos akka feete xabaabbasteetuma galabbaxxee rafta jechuudha. Gise jaarsa taatuma akkasii miti. Indoomis irra kaayataniituma rafanii miti gise single dhugumaa walitti himna. Gise jaarsa qabdummaa akkasii miti. Waan nagayaa nyaachisuu qabda. Waan gaarii yoon mashuuma takta goote firija keessa keessan oowwisaa itti kannaa ooltes rakkoo. Guys, waan isinitti himu bultiin tana hunda qabdi jechuudha. Bultiin hin ulfaattu. Garuu waan ifitti amantee nin danda'ite itti seenuu qabda jechuudha. Naaf ta'a qofa jettanii itti seenaa. Jaaladhees jaaladhe qofatti bultiin hin ta'u bara. እንዴት ነው control ማድረግ እችላለሁ? Control godhuu hin danda'a waan kana hunda. Ani akki nama jiru akkami? Bakka amma namni gahee qofaaf hin heerumu. Waan jireenya isaa, jireenya mataa keetii fi warra keenkee waan jaamu jiru waan tolfattee sirreeffattee bakka amma waan hundaafuu haadha manaa ta'uu hin danda'a jettee kostar jettee shaa bittan bittan jettee itti seenta jechuudha. Sammoota akkasumatti bittan jettee qabattee teessa jechuudha. Saniifuu amma immoo ani sa'aan xiyyaafuu bittin hin jenne baay'izawwee Oromoo jaarsaa waliin bittin jechuun numa jira. Namni ani hedduu kan hin jaaladhu jaarsa nikaa irraa qabu waliin jireenya bareedaa dabarsichuu barbaada. Wallaahi nama friendiidhaan waliin dabarsurra nama nikaa qabu waliin hin fedhu. Ani kuni akka kiyya maaliif baalagoomus ta'e, qabaxiis ta'e, qac qaa qaa jaansanis nikaa kan irraa qabu sanii waliin hin fedhu. Kan inni nikaa irraa hin qabne hunda, kan inni nikaa irraa hin qabne sanii waliin waa hunda eegan fixe booda mana galee maal godha? Dhugaa bar namni hedduun amma waan silaa manatti godhuu qaban yaa'u akkasii nama bultii qabdu waliin waan haarawaa jechuun eegee heerumtee booda waan haarawaa yoo gootee waan argitee hin beekne waan argitee bar hedduu gammachuudha. Hedduu hedduu bultiin akkasii hin argamtu. Bultii waa takka osoo hin argin yaa'u waan ijoollummaatti dabarsitu, waan bashannanus ta'e osoo hin argin isa waliin dabarsitu hedduu tola. Namarratti hin argin baay'isawee ani hin beeku, ni dhagee waan dhageerraan isin qoodu jira. Ani hin beeku jee Oromoo, waan dhageerraan isin gorsu jira. Hin beeku, waan hin beeku, waan dhageerraan, waan ollaati, waan bultiin kun hundi waan ollaati, waan dhageerraan, waan akka nama tokkotti xiinxaleerraa ani hin beeku jee Oromoo, waan hin xiinxaleerraa. Haa, dhuguma akkam akkam isa maakinaan jettan. Gaaffii na gaafadhaa, isiniif deebisaa ishee. Gaaffiis gaafannu. Laa ilaaha illallah. Barreeffama tokko nuuf godhee. Naaf gala afaan Oromoo Wallaggaa wanni Booranaa jechuu. Isiniif galee akkasi. Kan Arsii dubbadhu mee. Loqoda Arsii moo? Dubbadhu. Nin dubbadha ayyuu jedhin. Marqaa jayii, marqaa. Afaan Oromoo na barsiisaa jirtani. Marqaa. Si jaalanna maaki. Sila inni maal ta'e? Sin jaaladha. jaaladha jechaa oola sila maal ta'e gurbaan hin maraate moo hin dhukkubsate moo gurbaan sila afaan kun loqoteessaati. Baay'isawwi aan afaan Oromoo hunda ni jaalladha. Wallahi loqotni hundinuu natti tola warabbal kaabaa. Ashi. BBC Afaan Oromoo jaalatu sirraa qaba immoo. BBC Afaan Oromoo maal ta'e? Kunoo gana ammaa zaanaa jirana. Kan si jaalatu kan si jaalatu maraatee gaa maal jechuudha? Caaltuyyee abshir. Of kabaji Oromoo kutaa 12 keessa 3 baatee maal jechuudha? Oromoo kutaa 12 taate? Kanaan TikTok irraa bade Oromoon kutaa 12 taate Oromoo. Ara Oromoon kutaa 11. Indee ani Oromoo kutaa 11tti hin beeka wallahi. Kutaa 12 ta'e amma immoo subhaanallah wa ta'ala eenyu eessa eenyutti idaame? Indee indee hin dhageenyaan. Amma tokko if kabajiinaan jaabar Oromoon kutaa 12 ta'e akkamitti akkamitti kutaa 12 ta'e Amaaratti dabaltaniiti moo gudukkuun Amaara Oromoo ta'e. Ara qanee yaa maal jee qaallichi indee Oromoo Oromoo ashmurii eegaltanii moo? Ay Oromoo Oromoo Amaara tiitaatan baga itti daata warabbi garuu isaan ittiin daa'ina isaan kophaa ta'uu qabani. Akkam jirta? Assalaamu alaikum habibti. Akkam jirta Sabuyyee naga qabda? Oromoon na kofalchiisaa jira bara. Naga qabda? Jummaa mubaarak. Walumaanuu jummaa gaarii akkam jummaa Bareedaadha wallaahi. maaliif jirta? Shaashaa. Amaara itti nu dabaluu fi Oromoo Amaara best yes. Oromoo Amaara itti nutti hin dabalina. Oromoon kutaa 11 dee ayyi. Dhalootni amma dhufe kun dhaloota addaati akkam Oromoon kutaa 12 jaan. Akkamitti kutaa 12 ta'e eegan an TikTok irraa badee booda kutaa 12 ta'e jeen gaafadha. Oromoo Amaara ta'e itti daanii naan jaan. Kooflaan na jeesaa jiran. Akkam Oromoo Amaara ta'e? Fakkeenyaaf Oromoo Amaaraa kan jedhamu jira miti Oromoo ta'e Amaaraa waliin dhaabbatee kan Oromoo ajjeesu jira mi isaan isaan baan. Nagaa qabdaa akka biraa? Akkam wallahi nagaan qaba alhamdulillah maal jirtu? Baddee miidiyaarra. Dhufee kun amma deebi'ee jira arra deebi'ee. Bakka ararraa eegali deebii. Deebi'ee deebi'ee busy ta'eeti barxiqqishoo waan takka takka busy ta'eeti amma immoo fixadhee waan itti jiru sanii amma immoo deebi'eeti jira kun alhamdulillah rabbil alamin. Magari gara TikTok nu deebitee siin jiru ture darrees. Maaliif jirta ree? Nishaata wallahi yeroo asumaan taa'utiin dabbaramuu see live biraa seena. Kutaan tokko TikTokii wajjin 12 ta'e bareeda akka kunis. Walleen ati baastee bareedaadha akkam jechuun wallee mataa keetiitiin kun amma hin dhageenye haarawa. Jaalalaanis matu bara. Hammeen Kaani jaalalaa kaama duraatitti daleete. Okay, kayin amma durarra sii dalage sunis keeti. Okay, ani wallahi wanni yuutuuba hin seenne maali gaa TikTok irratti mummuramee ni dhufaa Facebook irratti illee mummuranii barni poosatanii bara. Saniin arkee an waan amma kaduraa daleedee natti fakkaate dhugaa dubbachuuf garuu hedduu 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 bareeda. Jabaadhu ishii sabriyyee. Galatame bareedduuti. Biyyaa biyya booroon gadhiisuufi. Maaki salaattu feetan sheekni gana azaanii miti. Ani mana hin jira bar masgiida hin deemne. Mana hin jirte lukkuu aduu keessa deemuu hin dandeenye saniif. Asumatti salaata. Jummaa fakkii adheetu taa'u jira mana keessa. Uummata maraa taa'u isaa taptaa godhaadha. Dubbiirraan teessumeti. Deemii taphannaa. Haa si wajjin moo geemii si hojii taphadhee Amma suuraan qabu kitaaba kana haaraa. Jira wallahi akkamati. Mee copy linkiif tap tap godhaa. Finfinneen akkam? Finfinneen akkam? Finfinneen bareedduudha maashaallah wallah. Oguu duraa maal jettee ture dubbii takka na seentee ture waan jettee addaan baafachuuf. Wanni Kaayiroo jette moo biyya gadhiisuu deemte? Kaayiroon si bira dhufaa siin jee. Naqee bartu. Kaayiroo dhufuu deemtaa? Sirees dhugaa keetii? Wanni Kaayiroo bar namni maraatee jira. Maal ta'e? Maal ta'e? Garuu Kaayiroo dhufte ganda kiyya kottu jechuun hin maraattu daftee yoo maraatte ni hin turta xiqqoo. Haati Kaayiroo keessaa na baasaa jechaa jirti bar. Kaayiroo dhufu deemu. Dhuguma kan taate dhufuu deemta wallahi jee. Wallahi Kaayiroo dhufuuf. Kottu bakka amma bakka daranuu gingilchamti kottu bakka hin gingilchina Kaayiroo kottu biyya jaalalaati Kaayiroon. Dhufee inshaallah rabbiin taate. Shaashaa jenna. Ichi shaashaa jennaan jee. Okay, itti aanaa magaalaa sanaa Kaayiroo Dooktar Aslii Dooktar Chaayinatti illee itti himnaa dubbii kan kee kana beekuu qabna. Seetiin tureeni jalaan dubbatu so Itti himi itti himi itti himi Mister Chunchun itti itti himi akkasi. Mr. Chunchun isaa. Thank you, galatoomullah. Ugaandaa kootu Ugaandaan dhufu lakkeen irra dhiisa. Jirraa koo galatoome. Anis ni dhufaa. Uummatni Ugaandaan ijoollee Kaayiroo bareedaa jira. Kaayiroo deemna dhiisan dura. Hin turtamu ammoo deemta. Ni turtamu ammoo dhufuu deemta. Ati almost torbaan kana keessa maybe. Torbaan kana keessa dhuftaa? Inshaallah. Wayne nagumaaf dhuftamii garuu. Nagumaaf. Raacheetutu maakii bira deemii naan jeena erge. Hayya akkas taanaan rakkoo miti. Garuu torbaan kana keessa dhuftaa isuma dhugaa rabbi naaf bilbil naa barreessishi. Jeebiin bilbilaa. Waan itti jirtu san fittee ati bira. Ee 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 ee. Komentii koo dubbisii. Okay, Ahmad mee maal jettee nagarree bar. Dubaay kootu bareedduutu. Dubaay okay ni dhufa. Amma biyya afuriin deemuu fi dura Kaayiroon deemaa Dubaay, Turkii, Ugaandaan deemuuf. Akka amantii keenyatti uffanni gurraachi waa takka nuun ibsu. Nuti uffata qofa akkasitti fudhadhaa shi warri nu gaafachaa jirtan jechuun Hazaniidhaaf nuti jechuun hanzanna xuuf uffadha uffata gurraacha, isiinis akkasuma uffata gurraacha. Nuti gadda itti ibsannu hin qabnu, nu biratti haraam haraama like. Innaa maal jettaree? Eh? Waayine simmoo inni silaa 1000 seenuu qaba bar, nama 800 taasisaniif tap tap 1000 gochuu dadhabdani. Okay. Abduu seen hin dhufne. Mataa kiyyaa. Muni tap tap godhaa yaa maakii hojjaarra geema taphachuu jirra. Yoo ee ee inshallah. Sabriina, wanni ati dhuftuuf na yaachisaa jira garuu. Basalaam noo xiinxalu, an nama waa xiinxalu kana beekee hin xiinxala. Garuu nagumaaf dhufu jirtanii? Maaliif cinqatee? Xiinxalaan jira, torbaan kana keessatti hin dhufa jettee bara. Maal, torbaan kana keessa waan itti quba qabdu jira? Ay, waan an qubaan waan akkanaa magaalaa keessa jiru baraan baay'ee waan miidiyaa fi mana kiyya waan hin ta'in akkas hin beeku. Jechuun xiinxala gisee siin jiru maybe kanaaf waan jedhamu beektaa. Garuu jechuun waan biyya kanaa hubattee jirtaa miti. Oowwi akkamii ammas laa? Haa, hona oowwa kaa ni beekta gaaree hona oowwa. Ee, onni oowwa amma iddoo oowwa baatii saddeettaffaa keessa jirra amma. Saddeetii fi saddeet kana qofa hedduu oowwa. Sagal immoo xiqqisha oowwee san booda qabbanaa seenaa jechuudha. Qaalimaan Kaayiroo irraa harkadhee barmaakee. Dhugaa keeti? Oi oi oi, baay'ee jettee Somaaleen maakii malitti. Qaalimaa Kaayiroo isa bira dhufuuf immoo? Amma Kaayiroo isa biraan dhufuuf deema, sanboota isa bira dhufeetiin haajaan qabaa, sanboota si biraan dhufaa, sanboota bakka gadi hin deebi'aa jechuudha. Kaayiroo keessa jechuudha. Ishi, ay xuruu namati yoo jette. Maal jedhu? Kam ilaala? Kaayiroo. Arahuma ani baay'isawee nagee alaala kottu habibti tiyyo, ati jaalannaan ati siif taanaan si qeeballa nuti. Bakka Rabbi jedhamu torbee kana keessa almost sabtiin baruu baruu muuziqaan gadhiisaa, sabtii alhada isniina arbaa achiin jira, arbaan baasira. Arbaa as jirta, arbaa tana moo? Kottu. Ara copy linkiif tap tap godhaadhaa hostanii nu laayinaadhaa maal tataniitu Oromoo. Obboleettii teetii mucayyoon wal fakkaatti, namoonni hedduu wal fakkaattan nun jechaa jiran. Anaa fi isiin takka akkana geemii waliin teenyee taphannee hin beeknu waraarra yeroo duraatiif mi? Yaada keessa galtee ammoo no, yaada keessa galee osoo hin ta'in dhufuu isii amma dura ni beeka, akkanatti waan jechuun akka dhuftu naa himtee ture, garuu akkanatti waan akka dafanii torbaan kana keessa dhufu ni dhufa giseettu na ajaa'ibeeti malee yaada maaliif hin Jiruu guyyaan hin danda'ama jawee. Maaliif jijjiirtanoo kootu yoo siitee dhugaa dubbachuudha jechuun laal maaltu maaliif siin jeeni beektaa, siifin haasawaa keessan namoonni tokko tokko biyya tana jechuun akka waan Ameerikaa godhee yoo sitti hime faa jeeti, fakkeenyaaf si galee maaliif anamma namni tokko gisee biyya tana keessatti abbaan fedhe yoo gubate biyya tana keessatti atiif waan gaarii siif hawwuu baasuu danda'a. Kootu gaariidha, sirriidha, wanni hundi ni jira. Kijiba fa'aa akkasitti si himanii si hin fedne fa'aaf jecha saniifin siin jee malee akka waan qaalimaa maal maal yaadeeti miti. Maaliif waan sii ta'u hunda siitu beeka. Just garuu waan dhugaa jiru kaayiroo kana keessa dhugaa jiru bartee yoo dhuftee bareedaadha jechuu fedheeti malee waan biraatiif miti. Yaa kaadhimaam nama kan isin jees jookiin godhu jira kaadhimaa miti gin ደግሞ akkanumatti dhufuuf akkuma isin jeesan dhiyoo keessa akkuma isin haasa'e sanumaa fi yommuu akkas ta'u taate gaammoo maaliin tikeeta kiyya karaa biyya biraa jijjiirradha bira. Haa, ani jechuun na gaafadhu waan jechuun natti miti. Namni tokko jechuun dhuftee waan sii ta'ee sii ta'uu baatee itti gaditee takkii waan namni sitti hime san jechuun namni hedduu waan ani amma dura harkeef si galee namni akka itti si himuu fi akka itti jiru rakkoodha. Maaliif nama tokko gisee dhufte waan tokkoof waan kun akkasii, waan kun akkasii, yoo asiin ta'e ni ta'a, yoo asiin ta'e ni ta'a, plan B, plan wanni jettee yoo dhufte si jettee yoo dhufte malee tokko qofaan yoo itti galu rakkoodha. Sanumaaf yaa miidiyaa irratti waan haasa'amuu qabu miti. Torbaan torbaan ni dhufa gisee hedduuf si galee namni kun laa wallahi namoota hedduu dubartii namoota dubartiis ta'e dhiirti ta'e kootu kun akkas ta'e kun akkana ta'e jaanii dhugaa kijiba sitti himan jechuudha. Gisee dhufte immoo gara gortuu dhabde si galee kijiba wanni hundinuu ta'e si mul'ata. Sanumaaf namoonni hedduun akkasitti ijoollee komantii gaafadhu nama gisee biyyaa fidan akka itti fidan hundinuu ni beekan ni beektanii miti. Sanumaaf yaa obboleetti waan akkasii akkasii mudanneef malee sa'a feetetti dhufuu dandeessa shi. Ni jira nutillee. Waan ilaalan jaanii nama nama takka nama dubbisee ture xayyaaraa fi fiizaa isaati moo maal jedhan doolaara 4,000 naan jaanii ture garuu an 3,000ttiin waan ni jedhe. 3,000, no, 3,000, 3,000tti akka itti dhuftu akka vacation maal maaliitti dhufta. Yoo barbaadde jechuun kan baatii 3 sii muraniiti deebi'uu fi dhufuu jechuudha. Walirratti 3,000 sii murama. Sammuudha asitti iqaamaa fakkiin wani ni ni tolfatta. Asumatti haftaa jechuun si galee sammuudha waraqaa itti dhuftee dhohisteetuma UN deemtee mazaggabamtee waraqaa fudhattaa jechuudha. Waan hundaafuu keessaa naan sodashi yaa waan jiru hundatti waan na gaafachuu qabdee jiraatte akka nama tokkotti akka obboleettiittis akka oromummaattis siifin hima waan dhugaa jiru. Achirraan ni malkaneeffatta. Yoo siif ta'e immoo ni dhufta. Yoo siin taane immoo dhuftu. An biyya kana namaaf hin hawwu maaliifi namni tokko waan beef jabduu yoo taate waan baateef beektee waan baate sanarratti dhaabbattee yoo fiixaa deemte waan hunda ni jijjiirama jechuun si galee sanumaa fi akka itti namni itti siimeetti yoo kan dhuftu taate immoo rakkoodha. Sanumaa fi siin jee Sabrinaayyee waan biraatiif himtishi. Bareedaadha malee waan biraan jenne. Tap tap godhamee maakiinii nugum sadaffaa nama of deemti. King TikTok jira kami game taphattaa naan jaalladha gisee maakiin. Maal ani namoonni kiyya na jiran jiranii achirraan TikTokii kiyya waan gubateef na barbaadanii na dhabanii beekni kunoo tap tapuma godhame eega makiinaa diimtuu argee waggaa ta'uuf ta'e. Tap tap godha. Copy link godha ammas mana kana gisee dhuftan. Kanadaan ani Kanadaan deemuun ban jaaladhu baay'ee. Maaliif eessa deemuu jaalatta? Ani yoon deemes Ameerikuma malee Kanadaan jaaladhu. Ameerikaa inshaallah rabbi si haa godhu. Hiriyaa jaalala. Kanaaf aadamu ትክክለኛ lafa dhugaati moo geejjiba dhugaatii welcome. Inshaallah ni deemnaa bareeddu tiyya welcome seenaaf tiyya qashti. Mee tap tap naa godhaadha. Mijiyyattiin obboleetteeti moo naan jaani. Abbaan kee eenyusa Sabriina? Meeqa yoo abbaan kiyyaas ta'a? Akhi Jamaal. Jamaal Jamaal Sabriinaa Jamaal jaaga. Kunoo gaa akkasii yaa ogaa mee gaa yoo gaa karaa ta'e nu ta'es gaa ni gagga. Mee wal qoranna waa hundaafuu. Uummanni asirraa hedduu hedduu wal fakkaattan. Haa ilaa irraa wal fakkaattan nu jeen arranumaa nu jettan. Garuu viidiyoos wal maddi daleen hin beeknu. Namni kun wal maddi yoo nama harkee wanni ijaa beete. Arruma live. Laa nama argame nama arga. Akkitti. Abbaan maakiidhaa Oroodhaayi. Abbaan kee eenyu jaa maakii? Magfiraa Minawwar Hussein Bariisoo itti oofu. Ni gaariidha. Akkas. Waalaikum salaam wa rahmatullahi. Gizee biraatu taaptaa biruu mana lixan mo'arraan tana shugutii Oromooti jettaniiti hayyoomaan qabu. Anuu kun taaptaa wayinaa godhu jirani. Akkumatti ta'anii nama 900 na laalu jiran. Anis isaan laalu jiran, isaan na laalu jiran. Uummanni salaatiin an jaa. Masgiinni nu hin salaanne yaa uummata Oromoo maaluma taatan. Wallaahi uummatni kiyya kun wallaahi uummata miskiina tokko rabbal kaaba. Oromoon tun barsilaa du'uu hin qabdu wallaahi gabroomuu hin qabdu akka isaan miskiinummaa isaanii kanaan warabbal kaaba jechuudha. Maal goona gahireedha. Kanaaf khutbaa godhu jira miskiinni bara. Keenya immoo irraa bahanii jiran. Bakka yaadde gahi amiin Allahumma amiin qashtiiti. Akka lafaa du'aa walii godhaa homaa hin qabdu. Hiriyaa jaalala. Yaadi koo galatoomee. Ara uummata kiyya copy link naaf godha ayyee copy link qofa naaf godha. Maakii geema geema mee gizee gizee akkana seenee naaf jette taphadhu. Yoo ani eenyu kana taphachuun ture long time garuu yoo ani jira narratti ergira koo miti seeraan qaba. Jaarsa qabdaa qooyi maali na fuudhuuf deemta moo qaadhima naa agarte? Jira ture. Qawwee malee. Ashaangulitti akka kiyya jaalattaa? Waan hedduu jiru. Akka sadii qaba bara. Dabuu hin danda'u. Anillee hin qaba hedduu jaaladha. Eenyu maqaan isii? Kennaa sirba sana isii hin baasee baay'ee wayi. Kennaa rabbii kootii. Oh, thank you, Ahmed. Waa hedduu naa wajjin dabarsitee jirti baay'ee wayi. So, Tiyyammoo shugguxiidha yaa obboleessiti shugguxii qoysi barsiisaa fidee. እናታችሁ ግን ብዙ hin jenne share copy link godha. Oh, ni bareedu በእናትሽ ደግሞ guddoodha. Haara tiyya guddoodha shugguxiidhaan siin jeeban warabbal kaaba. Namaan dheetii kanaan buqqiseerra. Kunuun xiyaa akkas ta'e yeroo hedduu kan jidduu kan irraa buqqaa dafee. Naan xiyyaallee kan jidduu kan irraa buqqee dafee la. Harkin takka jechuun harkuma takka irraa. Ahmad, thank you. Boonaa jirtaa obboleessa baddee bara.